Mee dhaabbadhuuti of gaafadhu. Eenyummaa kee fageessii of ilaali. Gola madaamii jirtaa? Hojjechaa jirta. Gola madaamii hojjechuun kee biyyatti si fayyadaara moo si miidhaara? Egaa ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoon har'a qabadhee gara keessan dhufe jechuudha. Dhaabbattanii akka of ilaaltan, dhaabbattanii akka of gaafattan, ani eenyu akka ofiin jettan gola madaamii keessa gaafa geessan nuuf kaddaaminatiidha. Nama gola madaamii seeneef jireenya bashqaarinnatiiti. Jireenyi bashqaarinnatii immoo shamarran hedduu ni miidhaara. Shamarran Itoophiyaadha gara biyya Arabaa deemtee jireenya kaddaaminatii eegaltee biyyatti galtee gammadde takkitti ishii hin agarre. An namoota hedduun argeera ofirraa jammaree. Egaa ammas dafii of dhaqqabi. Ammas dafii of ilaali. Isheen maal taate? Isheen gola madaamii shintibeetii madaamii dhiqaa jirtu. Hanga ammaa waan sadi hin beenne yoo ta'e, wanti sadeen kun siif hin galle yoo ta'e, dafiitii of dhaqqabi. Inni tokko Itoophiyaa keessatti maallaqa baankii yaa ta'u, lafa bittaa yaa ta'u, wantoota garagaraatti yaa ta'u jechuudha. Maqaa keetiin hin jiru yoo ta'e, lafti tokko qabeenyi kan keeti jedhu, qabeenyi si ilaallatu maqaa keetiin hanga ammaa hin jiru yoo ta'e, yookaan immoo baankii dhuunfaa keetii kan maqaa keetii baafattee biyyaa baatee isarratti galfachaa hin jirre yoo ta'e, na amani gaafa biyya galte nan miidhamaa yookaan nan kufaa yookaan kun narra gaha jettee hin eennetu si mudata. Inni lammaffaan gola madaamii keessa yeroo hojjettutti of agartee akka biyyatti miidhamaa jirtu, akka biyyatti wanni tokko maqaa keetiin hin jirre yoo ta'e, lafti bitamu maqaa keetiin miti yoo ta'e, kaartaan hojjechiifamu maqaa keetiin miti yoo ta'e, hanga ammaa qabeenya kan keetii gola madaamititti, biyya ormaatitti, biyya alagaatitti gubachaa jirta. Inni sun maqaa keetiin hin jiru yoo ta'e, maallaqa gola madaamii of biratti nambisne yoo ta'e, erguu dhiistee baatii baatiidhaan firaashii kee ol qabdee jala hin awwaallanne yoo ta'e, gaafa biyya galte birriin 10 dharraa sitti taati. Na amani. Birriin 10 dharraa sitti taati. Kanaaf of ilaaliti. Maallaqni gaafa Itoophiyaa ga'e, gaafa Itoophiyaa keessa seene dhugaan sin jedha. Itoophiyaa keessa seenuu miti maallaqni akkaawuntii namaatitti galu Itoophiyaa gahuu miti. Gaafa jiini gahuuf guyyaan tokko hafu yookaan gaafa jiinitti dhiyaatu karoorritti ba'a. Ginii si'iin immoo waan ati jette san hin goona sin jedhu. Kanaaf maallaqa kee. Kanaaf jechuudha. Kanaaf hanga ammaatitti kana of hin agarre yoo ta'e dafiitii of argi. Inni sadaffaan yeroo hundumaa waanuma namoonni bilbilaan siin jedhan yookaan immoo bilbilanii sitti himan ni amanta yoo ta'e, namoonni Itoophiyaa harkatti si galfachuu jecha waan ati taasiftu hundumaa akka ati amantu taasisuuf jecha wantoonni isaan haasa'an
haalli isaan itti si amansiisuuf jechoonni isaan sitti haasa'an dhugaan sin jedha isa araadaa jedhaman san akkas ta'anii si amansiifatanii atis immoo amantee waan hundumaa akkana jedhan kan jedhan qofatti amantee jiraachaa jirta yoo ta'e ati dhugaan sin jedha waan gurraan dhageeche qofatti waan sitti himame qofatti kana akkas akkana jedhamee kanuma namni siin jedhu qofatti amantee deemta yoo ta'e miidhamaa akka jirtu akkasumas boruu kee gaafa biyya galte miidhaan sirra akka ga'aa jiru miidhama keechaayyuu caba keechaayyuu caba fayyuu hin dandeenye kufaatii keechaayyuu kufaatii ka'uu hin dandeenye kufta jechuudha. Egaa kanaaf jechuudha adaraa keessan hanga biyya ormaa jirtan hanga biyya arabaa jirtan ofii kiyyaaf eenyu biyyaa baatan eenyu biyyaa baane hundi keenya baay'een keenya waan biyyaa baaniif eenyuuf akka hojjechaa jirru maaliif akka xaaraa jirru hin beeknu jechuudha. Hin beeknu biyyuma arabaa jedhameef deemneef achitti jechuudha. Gaafa xiyyaara korre kanasitti yaanni hundi nu harkaa bada. Kanaaf nuti immoo of ilaallee of arginee rakkoo nurra ga'uuf deemu kana miidhama nu miidhuuf deemu kana sirritti xiinxallee na miidhinnaa laata rakkoo narra gahinnaa laata yoo miidhame hoo miidhama kana irraa nan deebi'aa laata sammuu keenya kana yaaduu qabna. Gaafa kanan goone ta'e zim jenneetuma kan nutti fakkaate kan nuun jedhame namoota nu bilbila hundumaa hin keessummeessina hoo ta'e maallaqa keenya baatiyyoo geeche bakka 100 ergina yookaan akkaawuntii namaa irratti ergina yoo ta'e lafti bitamu maqaa namaatii yoo ta'e beezawee ijoolleen lafa bitattan wanti fedhe haa dhufu wanti gale haa galu kiyyaa kan mataa kan kootitii kunimma kan kootiidha wanta jedhamee si qofa ilaallatu hin qabdu yoo ta'e ati yaada bilaasha biyya arabaa taa'arta yaaduma umurii kee waggaatti lakkoofsisaarta gaafa biyya galte sitti kolfu malee abbaa feetitti ergaa baate sin jedhu malee namni nuuf ergite jedhee siif rifatu hin